Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata, roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 haga 7:30 dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloohertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akka moltan dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee Oromoo, har'a guyyaan wixata guraandhala 3 bara 2014. Qophiilee guyyaa har'aa isinii dhiyeessinu keessaa tokko qophii haaraa har'a eegalu qophii hundeeti. Qophii kana keessatti waa'ee sirna gadaa hayyuu argaa dhageettii Oromoo irraa waan barnoota ta'u isiniif dhiyeessina. Qophiin keenya fayyaas waa'ee oduu durii ijoolleetti himuu fi faayidaa inni qabu irratti xiyyeeffatee isiniif dhiyaata. Oduun immoo waan Oromiyaa fi addunyaan keessa oolte isin yaadachiisa. Ana Hawwii Warqinaatii amma gara oduuttan isin dabarsa. Akka moltan aduu kan isiniif dhiyeessuudhaaf asaawar jiraate duraan dursa matoota oduu har'aaf qabnu. Pireezidaantiin naannoo Gaambeellaa akka durii biyyarraa baqatan riqichi naannoo Adaamaatti argamu tokko konkolaataa fe'isaa dabarsuu dadhabuun gabaafame. Yuunivarsiitiin Haramayaa jeequmsaan goolamaa jira. Mootummaan Itoophiyaa biyyoollarraa namoota humnaan butee fudhachuu isaatti fufee amma oduu bal'inaan. Oromiyaa bahaatti kan argamu Yuunivarsiitii Haramayaa keessatti barnooti dhaabbatee akka jiru gabaafame. Oduun Haramayaa irraa nu dhaqqabee akka ibsutti yeroo ammaa kana sirni baruuf barsiisuu guramee jira. Barataan tokko akka barreeffamaan nuuf ibsetti jeequmsa kanaaf sababa kan ta'an waldhibdee yeroo dheeraadhaaf kuufamanii jirani. Kaarikulama barnootaa mirga barumsaa fi nyaata qulqullaa'ee dhabuu ta'uu kan ibse barataan kun kanaan alas yeroo garaagaraatti gaaffiin barattootaa deebii qajeelaa dhabuurraan akka madde nuuf dubbate. Haala kana qulqulleeffachuuf yaaliin gara yuunivarsiitichaatti nuti goone milkoofne. Pireezidaantiin naannoo Gaambeellaa ta'uun hojjechaa kan turanii fi yeroo ammaa immoo ministeera gargaaraa dhimma biyya keessaa kan ta'an obbo Umaad Ubang biyyarraa baqachuun gabaasame. Maddeen keenya Finfinneerraa nuuf gabaasanitti obbo Umaad dhuma baatii amajjii keessa biyyarraa ba'anii otoo hin deebi'in hafan. Obbo Umaad haala naannoo Gaambeellaa keessatti dhalateen kan wal qabate qoratamanii aangoorraa erga bu'anii booda otoo hin turin immoo ministeerummaan kennamee fi kan gara mootummaa federaalaatti ol ba'an turan. Yeroo ammaa eessaa fi maalirra akka jiran wanti beekame hin jiru. Daandii Finfinneerraa gara Jibutiitti geessu irratti riqichi naannoo Adaamaatti hojjetame konkolaataa fe'isaa dabarsuu dadhabuun gabaasame. Akka gabaasaan keenya Adaamaarraa nuuf ergetti Adaamaarraa kiiloomeetira 26 irratti kan hojjetame riqichi haaraan tolfame kun konkolaataa dabarsuu dadhabee jira. Riqichi kun akka konkolaataan gurguddaa jala darbutti kan tolfame yoo ta'e illee dheerinni isaa dheerina konkolaataatii gad waan ta'eef konkolaataa fe'isaa dabarsuu dadhabee jira. Injiinarri maqaan isaanii akka hin dhaamne nuuf ibsan akka himanitti rakkoon kun kan dhalate hanqina ogummaarraati. Furmaati yeroo kennamuusaa kan ibsan ogeessi kun furmaata amansiisaa fiduuf garuu humnaa fi maallaqa guddaa akka gaafatu nu ibsaniiru. Mootummaan Itoophiyaa miseensota adda bilisummaa saba Ogaadeen 2 Keeniyaa keessaa ukkaamsee fudhachuu addichi ibse. Addi bilisa baasaa Ogaadeen torban darbe ibsa baaseen akka beeksisetti walmarii mootummaa Itoophiyaa fi addicha gidduutti adeemaa ture irratti namoota hirmaatan 2tu ukkaamfamee fudhatame. Qaamoti mootummaa Keeniyaa dhimma kanarratti agammaa qorannaa gochaa akka jiran ibsanis wanta adda baasan hin jiru. Gaazexaan Keeniyaa The Standard jedhamu akka gabaasetti poolisoonni Keeniyaa 2 butamuu miseensota adda bilisa baasaa Ogaadeen kana keessaa harka qabu jedhaman 2 to'annaa jala oolanii jiru. Himannaan poolisoota kunneen irratti dhiyaates mootummaan Itoophiyaa fi humnooti mootummaa Itoophiyaa akka Keeniyaa keessa seenanii humnoota adda bilisa baasaa uummata Ogaadeen kana butan haala mijeessaniiru kan jedhudha. Kanumaan kan wal qabatee baqataan Oromoo maqaan isaa Tumsaa Roobaa jedhamu guyyaa kaleessaa ukkaamsamee akka fudhatame gabaafame.
baqataan Oromoo maandeeta UNHCR qabu kun garuu maaliif akka qabameef eenyuun akka qabame ammatti wanta adda baheen beekamu. Oduun boodana nu qaqqabe akka ibsutti baqataan kun Keeniyaadhuma keessatti qorannaan irratti gaggeeffamaa jira. Ammaaf oduun qabnu kanuma qophii hafee waliin tura. Kopi hunde akka moltan dhaggeeffattoota keenya kun torbaanitti al tokko kan isiniif dhiyaatu qophii hundeeti. Qophii hundee har'aa keessatti hayyuu Oromoo Adulaa Abbaa Liiban Dabbasaa Guyyoo qabannee dhiyaanneerra. Abbaa Liiban Dabbasaa Guyyoo hundee seenaa aadaaf eenyummaa Oromoo kan ta'e waa'ee sirna gadaa kan isaan nu barsiisan isiniif dhiyeessina. Karan manit bagada esa Sakenggal mata jajabinsa Sa esena sababaresa Abbaa Liiban Dabbasaa Guyyoo mee aadaa Oromoo keessatti yaayyaa shanan jechuu maal jechuudha? Yaayyaa shanan jechuuni yayyab shanan yoo fudhanne midhaasa waaqaarraa wanni nu aansinuuni namni tokkoyyuu shanan guutate waaqi shananti guutee naan dhalate namni tokko shanan guutate yoo jennu mataa qaba harka lama qaba miili lama qaba shaniyyuu irruun dhalanne miyyuu dhalate amma yayyabii waaqa kana fudhannuun tokko kana shananii harmarraa dhufu akkisiin isanii galtuuf sun tuqe malee kasee kophaa jirti. Kun saayinsii Oromoo gugurdaa kana miidhagina hin dhaqqabii warra seeraatiif warra gorsa malee. Kanarraa fudhattee duuba gadaa shanan jaarratte Oromoon. Gadaa shanan akkisiin ijaarratteeni guyyaa gaafasii wanni jira. Warra sirna Oromoo kana jaaruu fedhuu fi warra uummatti kutaa ganna hedduu ganna sadii ganna afur akkana kutaa erganii ganna akkanaa ayyaana haganaa ulaa ardaa lafaa akkanatti odaa roobaatti biyya walaabuutti akkisa wanti deemtan murtii gadaabbaa jedhanii ulaa nanii qubatti ergan. Ulaa miilii namaa deemaa danda'a ka fardii dhaqqabbii danda'u farda muummee hin qabne cufa ergan. Ulaa dheedii jiru, ulaa reerii jiru, ulaa ullaan jiru hanqachuu hin danda'u. Inaaf leen dhufe. Nama maddi tokko keessa dhufe maddi yoo jennu dheeda gamit jira, reera gamit jira, reeree kana ollaa gam qaba, ollaan tokko mana gam qaba. Akka gadaan tun beekuu dandeettu namni keessa dhufuun nama waan kana cufu beekuu qabna dhufa. Uummati Oromoo fulanni jiru dhufa namni irra dhufa. Amma nam dhufu kana keessa filannooti amma gadaatti seer gadaa gabbaa amma biyyi qooda. Qoodu kaanii nam tokko fudha. Abaluun kun amma nama armi jiru amma warri luba kanattai ka armi jiru ninu armi jira ka armi hin jirre war armi jiru ittiin gala hin beekama. Warri arra gadaa ta'e gada warri immoo kanatti aanu raaba warri kanatti aanu buusa warri kanatti aanu gamme warri kanatti aanu dabballe amma gogeessii shanan yoo jedhani Oromoo dhaabbii shanatti naggagar baata. Warri amma gada jedhaniin guyyaa annii ergaan tun armatti galte maddum jiru cufa warri gadoomii dhaqqabe jaarsaaf jaartii warra gannii guddate ka abbootii jarsunii kurum jirullee torii waliin jireenyi isaanii waan isaan itti jiraatan waliin gos keessatti hambisanii jar gugurdaa kan gadaan mojii jedhanii dhiiraaf nadheen ijoollee wanni qabani ufti amma warra gadaa kan waliin gadaa ta'uufi kurum jiru takka jilaa walti godhaa.
guyyaa kun caffee jiraa wanti kutaan warri kun hin gadaa adulaan jaanu arm keessa hin filamti adulaan jaan eegi filamtu billee deebitee garbaafamee dhiccuu fi kaan filatti jaarsaaf jaallabaa fi makkan waan cufaa isitti diriirsee of duubatti midhaaffata kun dhaabbata gadaa tokkooti ijaarsi gadaa haganaan jaarame. Aadaa Oromoo keessaa akka beeknutti warri abbootii gadaa ta'anii ganna 8 keessatti dabaree filamu. Yeroo ganna 8 keessatti bulchanitti hojii isaanii kan uummata qajeelchuu akkamiin raawwatu? Obbo Dabbasaan argaaf dhageettii keessaa waan argan nu himan. Jarri kun torbiin isaaniitu yookaan jarii torbaan kun yeroo hedduu wal ga'uu danda'an. Yeroo gurguddootu jirmoota isaanii uffa yeroo sun danda'anii dabarsan kasaa wal ga'uu danda'an. Kaan halkanillee walitti dhufanii guyyaallee walitti dhufanii taa'anii dhimma hojii isaaniitiif iyyuu walitti fiddi. Ammoo yeroo gurguddoo namichi dhufe ka isaan wal ga'an malee hin taane yeroo kana sana jira. Yeroon tun baalli fuudhanii eeguu warreen gadoom argan ganna furitti guyyaa tokko gumii koran. Guyyaa gumii koran kana kor gumii kanaan duratti korii gumii kun yoome ta'u korii gumii kun ayyaana kame ta'u labsaan isaa akkamiin deemu inni jikamii malee kan jedhii walitti dhufee jedhii torbiin kaan walitti dhufee waliin taa'ee wal gaafatee guyyaa itti walii galee ji itti walii galee ayyaan inni walitti dhufee teeffate itti walii galee akkanaan labsaa kor gumii ergan. Guyyaa kanaa walgeettiin gurguddoon namichi beekuu danda'u ka jarii wal ga'umanii danda'een tolchine tokko kor gumii guyyaa kanaati. Korii gumii galammeessoo yoo tun gumii gaayo ammallee ganni lama teetti gumii gaayo irraa kori sun irraa kaa'ate ammallee gumii eeldalloo korti. Aduu gumii eeldalloon korri akka kaa walii dhuftee gumii eeldalloo ganna kana koruu gumiin eeldalloo jikame keessi koramu hayyaaniin gumii sun koruu malee ka gumii walda'u malee ayyaana kamii ergaanu nama gama erguu malee fardaa gama erginaa waan kana wal gaafachuuf qophee gumii sana tolchuu fi guyyaa kanallee isiin torbaa wal geessee waliin teessu malee hin taatu wal geessite. Ammallee ganna lama fixattee ka'ame baalli isaan irraa fuudhaa fi ganni dhibiin bultiin jee wal jiraatu malee homan jirre kore eegee yookaan naannoo gumii ta eegee gumii caffee jilaa ta sadeessoo jarii torbaan itti wal gahee gumii caffee jilaa hayyaan isiin walitti dhufu ji isiin walitti dhufuu mal ergaa akka itti ergan waan kana dubbachuuf qophee gumii caffee jilaa tolchuuf walgeettiin jaraa gugurdoon sadeessoo guyyaa kan. Akka sirna gadaatti walgahii sadan kana callaa taa'amamoo yeroo rakkoon dhuftus walgaanii taa'u. Sadeen tun adoo rakkinni dhufuullee baate adoo dhibii homaallee laf jiraachuu baate sadeen tun waan hin hanqanne yoo cufii gada cuf keessan markan sadeen jedhu kun hin qopheetaniin qaba. Ammoo yoo rakkinni jira wakkatuma rakkinni jiru halkaniif guyyaallee wal rakkinni isaan laalu rakkinni biyyaa yoo inni dhufe har'a wal geettee rakkinni kan hiittee rakkinni agasirraa borillee yoo dhufe ka jalbalee ni qabne walitti. Teessoo sadeen tanatti wanni isiin gumiin tun feesiftee yookaan gumita wanni koranii fi gada tana keessa biyyitii miidhamuu fi biyyitii gammadu biyyi miidhame maalti dhaqqabe biyyitii gammachuu akkam geettu qabdi. Inni gada tana akkam isanii fakkaata. Dhibii eessaan seena warri ibiddi gube eessi jira. Warri nyaaphii hadhee sigisse eessi jira. Namni nyaaphii loon irraa fudhate eessi jira. Namni dhukkubii loon irraa obbaase eessi jira. Warri oolaan obbaafte eessi jira. Warri roobii obbaase eessi jira. Hiyyeessi abbaan qabne ka abbaan irra du'e ka ati irra doote ka nama aanaa guddisuu qabne kame eessatti argama. Dhibbi biyyaa hiyyeessayyeetti jaarsi laafaa jaarsi laaftuu jallaa ammoo jallataa nama seer biyyaa balleessu. Nama finni biyyaa didi ka gosin qarqaar ka rakkataa gosaa buusaa gorofaa didi ka kaattoo ka daandanaa ka muudaa waan cufaan nama biyyi duubatti harkisullee sibaa biyyaallee yoo jiraate biyyi keessatti dhaga'u gammachuun biyyaallee yoo jiraate gammachuu biyyaallee dhaga'u biyyi dhaqqabee yoo jiraate waan biyya dhaqqabduuf dhaga'u
gadaan tun wanni isin dhaabbattuu fi hiyyeessilleen akka jiraatu. Inni gammee diqqaa haadhiin qabne kaabbaan qabne illee akka guddifamu. Namni loon nyaatee irraa fudhatee jiraate illee akka itti hirban. Akka warri loon oolan irra balleessitoo jiraate itti hirban. Warri manii gubatee kartii irra baddee dibi qabaatee yoo dhibii isin akka jiraatu waan qabduun gochii horii dabartee manaallee akka itti heebitu. Waan dhibi nam dhaqqabe karaa bisaaniitiin, karaa oolaatiin, karaa qilleensaatiin, karaa dhukkubaatiin, humti faanuu dhibi dhaqqabe. Warri kun biyyaa hiika. Ammoo namni dhibilleen dhaqqabe. Namni cuftii gadaa danda'eetiin arguu hin danda'u. Immoo korii gumii kun hin ganne guddaa deemee walitti dhufa. Yoo korii gumii kun walitti dhufu korii gumii kan nama guyyaa beeka. Namni gos keessa dabsanii dabellee yoo jiraate. Warrummaan jaarsaa ka jaallabaa, ka makkalaa, warrummaan kun garbaa beekichi biyyi kee jiru ka biyyi fiduu jirullee yoo biyyallee dabsa. Akka dabii biyya kulleen immoo gadaarra hin dhugan. Waan cufrippootti waan cufa argachuuf ammallee biyyi qarqaaruu fi waan biyya dhaabbatteef sanaa fi guyyaa tokko akka namni waan himatu qabullee cufachi deemee himatuu fi korii kun tanaaf ta'a. Korii kun kan ganna saddeet keessa guyyaa sadii deebu kun to'annoo jiroonni biyyaatiif qophoofti biyyaa akkanaa sana qaba. Akka aadaa gadaa kanatti teessoo sadeessoo kanarratti murtiiwwan darbanii fi hojiileen hojjetaman maal fa'i? Teessoo sadeessoo tuni taani waa waliin dabarfatu qaba. Guyyaa sadeessoo kana fuudhaan baalli lagee abbootiin gadaan jijjiirama. Abbootiin gadaa dhibii gasseena. Abbootiin gadaa dhibii gasseenuufi warri gadaa sanarra jiru jijjiiramuufi amma jijjiiramni isaanii kun finni biyyaati. Inni kana keessatti tokko wanni irra jedhan miidhama gadaan tuni sabi bal'aani. Ka sabi bal'aan duuba waan isaan fuuneef yookaan waan itti dhugeeffatanii gadaan tuni humnuufiitiin itti fudhattee sabi bal'aa fatolchite yoo qabaate sabi bal'aan irra gadaan haaritti illee gasseenti. Gada kan fulai namni irraa himatu yoo jiraatu amma irraa himatu fida. Biyya sadeessoo kana akka inni qulqullummaan gada irra bahe akka inni biyyi miidhee bahe ka gadaan haariittiin gasseentu illee armi jirtu kan inni himatan illee armi jirtu ka uummatni Oromoo warri laduu yaafii billee itti fulatti faramuu kalame armi jirtu miidhamaaf gammachuu illee waan gada san irra dhaqqabe tokko tana uummata irraa hin hiikan. Garuu gadaa kanatti uummata irraa hiikan. Akka sirna gadaatti abbaan gadaa yoo sirnarraa fi seerarraa dabe maal godhan? Yoo inni hammeenni tolche guyyaa gadaa qaraa guyyaa gumii qaranni korkaanuu yoo hammeenni jiraatu ka guyyaa kanaatu gabba. Yoo guyyaa kan badin bahin guyyaa lammeessoo gabba. Amma hammeenni kun seer durii hin jirre kan inni biyyi keessa faa seera Oromoo ka walii dhufa keessaa tolchoo jiraatu. Murtii duriin jirre faataa biyyitii diqqaan dhalate baratu tanni itti guddatu tanni lafa keekkaa yoo jiraate ammeenni kun akka inni biyyatti hin dabaratu. Seer inni amma kaa'ee biraa deemu kana eeginni seer durii bahee inni nutti dhufu hin ta'in seeri kun yoo seer biyyaa fuudhu qabeenyi jaalatu hin ta'in yoo seer gumiin gaaf qara koratti baafatti hin ta'in biyyarra akka fufidha. Lammeessoo yoo isarraa immoo nama waa himatu jiraate. Yoo wanni himatan kun dhugaa taate dhuma gadaa san irratti abiyyi dabse korii lamaan qarakaan dhibi irratti hin garre yoo dhibi kun immoo dhibi dhugumaan silaa warra kan dhaqqabu saba kan irratti hojjetamuu malee ta'e ilmi isaa kan dhalatullee suniin qaba abbaa gadaa ta'uu yoo fedhatillee argatu adulaa chaanuu keessatti qooda argachuu hin danda'u hayyuu garbamee dhichaallee keessatti argachuu hin danda'u. Obbo Dabbasaa maqaa dhaggeeffattoota keenyaan hedduu galateeffannaa qophiin keenya hundee har'aa asumaan xumura. Qophii fayyaa hawaasaa. Kabajamtoota dhaggeeffattoota qophii fayyaa hawaasaa akkam jirtu? Qophiin fayyaa hawaasaa torbanitti si'a tokko wiixata isinii darbu amma dhiyaata. Mata dureen qophii har'aas oduu durii ijoolleetti himuu yookaan story telling for children ijoollotaaf barbaachisummaa isaa fi akkasumas raawwatiinsa isaarratti tarsiimoo maatiin dhimma itti ba'uu qabu akeeka. Itti dhiyaadhaa caqasaa
kan qopheessee isinii dhiyeesses ana Leensaa Dinqaati. Egaan dhaggeeffattoota keenya waa'ee mata duree olitti tuqnee ilaalchisee aadde Sandaraa ture keessummaan haasofsiisne. Aadde Sandaraan dhimma guddina ijoollee keessattuu daa'imman afaan hiikkatan sadarkaa guddina isaanii waliin wal qabsiistee warra daa'immanii gorsuus ta'e daa'imman afaan hiikkataa jiran shaakalsiisuudhaan dalagdi. Afaan Ingiliishiin speech therapist kan jedhamu jechuudha. Egaan warri yeroo hagamiif ijoollee isaaniif oduu durii kitaabarraa dubbisuu fi yookiin afaaniin itti himuu qabu kan jedhu gaafanne kan yoo kitaabarraa dubbisuu fi ta'e yoo xiqqaate guyyaatti kitaaba tokko daqiiqaa 10 dubbisuufiitu gaariidha. Yeroo dheeraaf kitaaba dubbisuu fi ijoolleen hin jaallatan sammuun isaaniis kichuu yookaan xobbee waan ta'eef hammi isaan sammuutti qabachuu danda'aniif yaadatan xiqqaadha jechuudhaan bal'inaan nu deebisanii turan. Oduu durii ijoolleetti himuun warras ta'e daa'imman waan gargaaru qabaa yoo qabaate hoo maal kan jedhuun eegalle. Yeah. Well, they're creating a special time for them and their child to bond together and in a familiar routine that can be built into busy lives. Oduu durii ijoolleetti himuun yookaan kitaabarraa dubbisuufiin ijoollees ta'e warra ijoollee waa hedduu gargaara. Tokkoffaa ijoolleen warri isaanii yeroo addaa qabaachuu fi isaanii akka beekan taasisa. Yeroo addaa waliin qabaachaa guddachuu isaanii ijoolleetti mul'isaa deema jechuudha. Lammaffaa warri jireenyi kan isaan koomsitu taatullee yeroo isaanii irraa qoodanii yeroo itti ijoollee isaaniitti oduu durii himan yookaan dubbisaniif qabaachuu danda'uun akka walitti siqeenyi warraaf ijoollee jabaataa yookaan cimaa deemu gargaara. Sadaffaa oduun durii yeroo itti ijoolleen hirriba kajeelan irra yoo itti himame akka ijoollee hirribni dafee isaan fudhatuuf gargaara. Kun ijoollee sammuun isaanii dafee akka boqotu gochuuf waan gargaaruuf bu'aa tokko jechuun ni danda'ama. Kan yoo ijoolleen oduu durii dhaggeeffachuuf fedhii hin qaban ta'e akkamiin warri akka ijoolleen fedhii oduu durii horatan yookaan qabaatan jajjabeessuu danda'u. Well, I suggest using props like the child's favourite toy or some puppets that might spark their interest in telling the story. In particular, when the child could be the main character and their family members in the story. Wanneen ijoolleen ittiin taphachuu fedhaniin wal qabsiisanii oduu durii itti himuudhaan akka ijoolleen fedhii horataa deemtu gochuutu danda'ama. Yeroo hundas bifa ajajaan osoo hin ta'in bifa xabiisaa fi akkaataa ijoolleen dhaggeeffachuu fedhaniin akka isaan hawwatuu fi harkisu taasisuudhaan oduu durii itti himuun akka ijoolleen fedhii horataa deeman gargaara. Ijoolleetti oduu durii himuus ta'e kitaabarraa dubbisuufiin akka ijoolleen waa barachuu isaaniitti qaroo ta'an waan gargaaru qaba jettee yaaddaa? Yes. There's a very strong positive correlation between their learning ability and their exposure to reading. The more exposure to reading and storytelling, the better the later academic success, most definitely. Eeyyee, walhidhata guddaa qaba. Akkuma ijoolleen oduu durii dubbisuuf dhaga'uu amala taasifataa deemaniin qarummaa yookaan hubannoon isaan barnootaaf qabanis dabalaa deema. Qaramaa deema malee doomaa hin deemu jechuudha. Oduu durii itti himuun akka ijoolleen hubannoo wal barachuu guddifatan taasisa jettaa? Stories expose children to new vocabulary and new concepts. To understand new concepts, they can help to develop their listening skills, their working memory, so their ability to retain information, stretch their imagination too. They can explore new interests. And you can also use the stories to value their cultural background because you might be able to tell them stories. Karaa hedduu hubannoo isaanii guddisa. Fakkeenyaaf oduun durii akka ijoolleen jechoota haaraa duraan hin beekne dhagaan isaan taasisa. Jechoonni haaraan akkasii yaada hubannaa yookaan concept haaraa isaan keessatti guddisaa deema.
dhaggeeffachuu baru. Dhaggeeffatanis waan dhagaan sana qalbisachuus baru. Aadaan warraa fi hawaasa isaanii gati qabeessa ta'uu fi achumaan hubataa guddatu. Yeroo oduu durii kana dhaggeeffatanii qalbisatanis deebisanii kaanitti himan. Jireenya waloo fi gamtoomaa yookaan social skills akka itti rakkoo furatan problem solving skills fi akka itti dubbii yookaan communication skills leenjisaman hubatanis. Oduu durii yerootti himan kan ijoolleen itti of madaqsuuf jecha yaadaa fi qalbii itti of dhiphisan yookaan irraa sodaa qaban illee akka salphaatti itti madaqan isaan gargaara. Fakkeenyaaf ijoolleen ilkee cabsachuu sodaatan oduu duriin qabanii yootti himan akkaataa itti of gootumsanii fi onnachiisan fala argachuu danda'an. Akkasumas ijoollee dukkana sodaatan oduu duriin qabanii kan isaan gootumsu yookaan onnachiisu yootti himan yeroo dukkanaa oduu sana yaadatanii of jabeessu yookaan akka hin birranne sammuu isaanii of amansiisuu danda'u. Warri oduu durii ijoollee isaaniitti himuuf muddama yeroo kan yoo qaban ta'e yookaan yeroon qaban kan isaaniif hin mijanne ta'e akkamiin yeroo isaanii qindeeffachuu danda'u jettee yaadda? Tarsiimoo yeroo akkamii qabaachuu qabu jetta? Well, they can set aside 10 minutes a day and turn off the computer and the TV and give their child their undivided attention during that time. They need to be relaxed. Salphaadhumatti guyyaatti sa'a qaban irraa daqiiqaa 10 kan hin caalle ijoollee isaaniif qooduu danda'u. Kana gochuuf ammoo yeroo barsiifatan yookaan yeroo beekamaa ta'e dhaabbatanii yookiin murteeffatanii garuu yeroo sanitti wanneen dhimmitti bahamaa jiru fakkeenyaaf TVs ta'e kompiitara dhaamsanii ijoolleen akka oduu durii dhaggeeffatan taasisuudha. Kunis akka yaadni gargar hin facaanee fi qalbiin oduu durii sana caqasuu danda'an taasisa. Yeroo oduu durii kana itti himanii fi ijoolleenis dhaggeeffatan naannoon isaanii fi akka itti himamu kan isaan harkisu ta'uu danda'u qaba. Yoo hin taane ijoolleen odicha ni nuffu. Waan hundaafuu akka odichi itti ijoollee harkisuu danda'utti fakkeenyaaf sagalee yookaan qooqa geeddaratanii dubbachuufaa dabaluu danda'a. Oduu durii uumaniis ta'u kitaabarraa ijoolleetti himuun akka ijoolleen gammachuun dhaggeeffatan taasisa. Kan biraa oduu durii yerootti himan dheeressuun hin ta'u. Odichi qalbifachuuf salphaaf gabaabaa yoo ta'e ijoolleef dafee galaaf. Ijoollee reef guddataa jiraniif kan yoo isaan jechoota 2 yookaan 3 ofiin dubbachuu danda'u ta'e oduu jechoota gabaabduu yoo itti himan jechoota 4 hamma 5 kan dheeratu al tokkotti qalbifachuu akka danda'an qorannoon damee kanaan wal qabate ni ibsa. Ijoollee reef kurkuraa fi afaan akka gaariitti hin saaqatiin jiran garuu fakkoolee kitaabarra jiran quba itti qabanii sagalee yookaan qooqa fakkichaa ibsuun yoo dubbatan ijoolleen fakkicha qooqa akkamii akka qabu barataa akka guddachuu danda'an qorannoon kun dabalee ibsa. Kan yoo tarii warri ijoollee isaaniif oduu durii dubbisuu fi hin danda'an ta'es ammallee ijoollee isaaniitti oduu durii kana himuu ni danda'u. Absolutely. All the ideas mentioned before for oral storytelling can be used. So you don't actually have to read the text. You can just look at the books and tell the story from the pictures. You don't have to follow the text exactly. You can make up your story from the pictures. Eeyyee akka gaariitti danda'an kitaabarraa dubbisuu qofaan oduun durii ijoolleetti himamu. Kitaabolee fakkoo qaban irraa ilaaluudhaan oduun durii sun maal akka ibsu ijoolleetti himutu danda'ama. Fakkeenyaaf ijoollee kitaaba fakkoo qabu dura qabuudhaan akka isaan fakkichatti quba qabanii maqaa isaa yaamuu danda'an gochuun akka tokkotti ijoollee xixiqqoosichi dubbachuu hin barin jiran akka isaan fakkoof qooqa jedhame sana wal fudhachiifatan taasisuu danda'a. Fakkoo fi qooqa isaa al tokko yaadatti qabachuu danda'an jechuudha. Egaan dhaggeeffattoota keenya qophiin fayyaa hawaasaa irraas asumarratti raawwata. Haga qophii keenyatti aanutti walitti deebinutti nagaan nuuf tura.